Sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbisa. Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 9 lakkoofsa 1. Gaaf tokko Daawit maatii Saa'ol keessaa namni hafe jiraate, namni hafe yoo jiraate ani Yoonaataadhaaf jedhee gaarummaa isatti agarsiisuu nan barbaada jedhee gaafate. Gaarummaa itti agarsiisuun barbaadatee gaafate. 9:1 dubbisa. Amma immoo Saamu'eel isa lammaffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 4 dubbisa. Yoonaataan ilmi Saa'ol ilmi miilli isaa lachuu naafate tokko qaba ture. Oduun waa'ee du'a Saa'olii fi du'a Yoonaataa Yiraa'el biratti yemmuu dhaga'ame ilmi isaa kun mucaa waggaa 5 guddiftuu mucicha isa ol fuutee baattee baqatte. Ishii baqachuudhaaf utuu ariifattuu mucichi ishii irraa kufee innaafate. Maqaan isaa immoo Maafii Booshee ture. Akka keessan diriirsaa fuulduratti ol kaasaa. Na duukaa waan ani jedha. Yaa Waaqayyoodha. Biyya keessa walirra kwaadha. Yaa Waaqayyoodha. Hin dubbatta. Natti dubbadhu. Sagaleen kee naa ijaaru. Cabaa garaa koo. Cabaa kaayyoo koo. Sagaleen kee itti naa dhufee naaf fayyisu. Naa kootu. Natti dubbadhu. Na gargaari. Maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Galateeffadhaa Waaqayyo. Nama bukkee keessa jiru qaba. Bakka gammaddeedhaan. Baga sii baay'ate ayyaanniidhaan. Ayyaanni baga sii baay'ateedhaan. Mata duree akkasii irratti dubbadha. Baga hafte. Mata duricha. Maal jedhametti? Baga hafte. Mata duricha dhageessanii baga hafte. Nan hafee jiru as. Baga hafte. Siniin gadi jiru siniin gadi hafee jedhu. Baga hafte jedhu. Eno bukkee keessa jiru bakka itti garagalaati. Baga hafte hafteedhaan. Nama garagaraati ilaalatuma asiisas ilaalati. Baga hafteedhaan. Mee namni waan namni irraa amma jedhamee yaadan irraa warri haftanii beektan harka keessa ol kaasa. Isitti taa'ee callisee ilaa waaqni akka jedhe baga hafte jedhe. Ila harka ol kaasa. Ilaa waaqni akka jedhe baga hafte waan asii hambiseef akka baay'ee. Baga hafte. Makiinan daabee itti hafte baga hafte. Nami baay'een du'aati jiraatte baga hafte jedha. Baga hafte naman. Erga keessa ol kaasatti waaqayyumaan gabaa ija keessanii fannoo dhagaa iddoo fannoo dhagaati. Baga naambifte dhaayaan. Afuu koo jedha. Wayii jedhaani. Wayii naambifte jedhaani. Ulfaatti jedhaani. Hunda miti kanafu. Waaqayyo hunda miti kanafu. Nama hambisu qaba. Amen. Nama hambisu qaba Waaqayyo. Amen. Amen. Dubbii tarra bakka baay'ee jira. Baga haftan. Amen. Mee waan sirratti ta'e
ka. Wasi ani si kon. Bahana dito. Wah nak jadi baga afte jadi. Mergi surkasa. Baga na beda. Ini beda man buana. Buana na be. Ewan itu mergi surkasa. Isi ko fan. Kenapa kau nanti mau? Kenapa kau nanti mau? Wah kayu tu si lonce. Wah kayu tu si lonce. Wah kayu tu si ampise. Salmi na muda dia saolte. Wah ulfatan raolte. Namni si dan nanolte. Namni si dan si namayite. Hayo tu. Wah kayu galat dia mata. Bagaimana? Warri si bira dua nasi jiran, warri si bira dua galate macam jiran, warri si bira dua nyampe dua tiga tu jiran jirannya jiran cai jiran. Rukan tu sena sani makan sani nama jiran bangga apa tiada apa. Bisa siap, bisa kali oleh turun tiga galate. Waktu kau ni cerita kasih siapa? Nama makasa, mabi bosan. Mucha mo ta mucha mo ti tok sanisa wala kamude Israel mulche dar banda barsa ango wala rahuna mo tuma wala rahuna biya mulche sanisa wala gudda wala saud mati saud jennan nami hundum tu makina rawe fandar rawe soda takirkina wala jabana sanisa ni takka barahamba baratam moto tak jati hambo wala kamu dari bukan dara itu berfurani namni bilang orang mesti kaburan akamat wala kaburan di puncak sanisa sanji jaba wala jabana sanisa kambaya senajaimu salahkah Yonatan tu sudah nabe kabarnya. Yonatan kamu ada satu sudah nabe kan. Yonatan ku kamu ini nama yana wah ayo. Selamat tiba. Nama yana wah. Yang itu kata komen tu saat oga pertama udah wah kayu hujat Wah ini nama berapa dia munculin dan daun yo. Dan daun. Wah ini nama berapa? Ita daw jadi wajah gede na jadi dendam. Iwa dendam gini kau tidak jauh dah. Sarpina kau di mana dulu ni? Wah kayo keso isa kene saon ogala makufa. Wah kayo pakai ada apa yang tu? Oga sondo bisa dek. Betul wah kayo jadi jerak ini. Kabade hiye kante se rebe. Wah ada oga dek. Oga sondo bisa dek. Raka dulu. Esakan namin cituru bayu gawe di kamu. Esani babe metu ga oto ini harre tayo oto ini harro ta barbar di bos. Namin citak kata wa kayo ga biramu. Hakku harre. Usai jajan tu ya. Sama kayo garat. Tumut kata. Wa kayo na biramu rata na ni. Moting kamu garat ni billah. Lugar tu. Injiru. Garalah meninggiru. Anam ahli. Wah, garalah meninggiru. Wah, nama berapa ya tanah? Garalah kumani. Motif dia muncul rawang ni berapa ya tanah garalah kumara lagi. Garalah kumara lagi. Ide muncul senam bote, lolo ite, lolo sangat rati. Kambangnya sinaja ibu, wah kayo angka sahol duka ini riosobeku Yonatan, abadi apa sahol jilu lagi, sebab dia bahasa teko kaf. Wah kayo angka berapa beka, lori cenu kakak wame jirin beka. Kambangnya sinaja ibu, ibe, elai, damu tadi sudah dirobat kan sahol, elai, abang kau dua kena video si kayu, rana jesen ni, bakat dan citi apa ngan oksan di kayu, video abang, wah. Mewah tu kau disingkat. Nama si Najee sudah isi bamba. Mesyawar anak kapte, kiyo kapte. Lagi pada isi Najee sudah. Isu lu kan isu dah.
Isuma bukasanatti. Isin ajjeesuudhaaf mana keessan dhufe. Isinitti dhaadatu balbalma keessa fuulduratti irriibni itti dhufee otoo gaafa irriibaa kaatan namicha isin ajjeesuudhaaf dhufe balbala keessa fuulduratti otoo argitanii maal gootu? Isin ajjeesuudhaaf otoo irriibni itti dhufuu baate isin dhiisu maal gootu tos ta'e? Maal gootu? Sonugaan sobiin. Asii ka'ee na ajjeesettamoo maal gootu? Akka ni diina kee ta'e hin beektu. Si arginaan akkasii hin beektu. Si ajjeesu si dhufe balbala kee dura gahee garuu rafu. Otoo itti uftanii maal gootu? Inni irtuu si namoonni waaqayyo. Inni irtuu jedhe. Meeshaa qabatee eeboo qaratee billaa baatee loltoota baay'ee godhatee otoo inni deemaa Daawitiin ajjeesuudhaaf barbaada otoo jiru Daawit otoo gara keessa joortuu otoo deemtu loltoota isaa duukaa isaa walitti dhufe. Ajoon waan jedhan loltoonni isaa duukaa waan waliin dhagee dabarsee sitti kenneera. Ajjees waan. No, never. Dadhabuyyuu nama waaqni dibedha. Nama waaqayyo hojjechaa turedha kaleessa. Nama waaqayyo irratti akka koo billaa koo eeboo koo arraba koo waliin kaatu. Isa namitti ajjeesuudhaaf loltoota qabattee takkala keessa olii gadi kaattee barbaadaa jettu waaqayyo qabeetti kennaan lakki dhiisaati. Inni kun garuu dhiisaa argate dhiisaa. Akka abbaa isaa duukaa yaadu waaqayyo hin jirre ni beeka. Garuu dhaabatee wajjin lolu. Garuu dhaabateetu aangoo abbaa isaa barcuma abbaa isaa teessoo irratti diska. Waaqayyo duukaa jiru. Inni immoo abbaan isaa mo'atuu dhabduu kan dhaabatee lola. Gaaf tokko otoo lolaa jedhanuu dirree lolaa irratti waraana guddaa irra otoo jedhanuu Saa'ol Yoonaatan isaan jedhan. Sanyiin guddaan kun gaafa mataan isaanii gaafa dhaamu Saa'ol gaafa dhaamu Yoonaatan gaafa dhaamu Yoonaatan mucaa waggaa 5 qabate. Yennaan mootiin naannoo Israa'el gola golatti mana manatti suuqa suuqatti rakkina rakkinatti waan gatu gatee waan baatu baatee fudhatee kana isaa fudhatee baqachuutti gahe. Kan baay'ee sin ajaa'ibu mucaa waggaa 5 qaba. Guddiftuun waraana ture jalaa du'a ture jalaa dugdarra kaawwattee otoo baqattu harkaa cabe. Eenyu harkatti cabe? Guddiftuudha. Guddiftuu. Hin oolamu. Guddiftuun nama cabsinaan በጣም ከባድ ነው። ጉድፍቱ አርገት ደማው ኢሳዩ ጋር ሲነጃ በቀቱ ጨብስ ይሄው ጨብስ ሶዳቱ በቀቱ አርገት አርጋ ከሰ ካሳ አሜሪካ ተቆጡና አንቀል ይፈራ ነው ዋቀዩ ሃሪዳን በታ አይን በከተ ናማ አርገት ከንጨብደን ሃዳ ፈባል ከት ከንጨብደን ያ ከት ከንጨብደን Cabdan, kami para dia orang siapa dia. Kaya kesati kan cabdan, mulla kesati kan cabdan, kajangira kesati kan cabdan, wanda kesati kan cabdan, jiruro bajir tanu kan cabdan, balata sati kan cabdan, firada muda kan cabdan, wakayo kerajaan, nonu beta bagasi rapaci saja deh. Godif tu bagi nak kau. Edo, ogame. Isayu, umuri mana dah? Ogah yang itu jam. Asyik sanca bete macam itu siapa sih? Hidup tak itu jam. Hidup tak itu jam deh. Harga kau nasi, jalan aja. Wah kayu kan aja.
Barri kan cabse namni kan cabse kan. Haalli kan cabse. Jireenyi kan cabse. Barnoonni kan cabse. Namni kan cabse. Dadhabbiin kan cabse. Dhamaatiin kan cabse. Waaqni akkanaan jedha. Nan dhufa naan jedha. Nan dhufa naan jedha. Guddiftu. Warqatti. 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 Warqatti qabdasi. Maaltu harkatti qabdasi. Maalitti cabdani isin? Maalitti cabdani? Guddiftuudha. Cabsitee gattee baqatte. Cabsitee gattee baqatte. Iyyoo. Kan baay'ee sin ajaa'ibu cabi mucaan cabi muci. Maafii booshen caba hongeessi wallaalee deebisu hin turre. Caba mana biraalatti fayyadu hin turre. Akka cabetti naafatee hafe. Abbaa faana hin dhabe, akaakayyuu hin dhabe, lammii isaa hin dhabe. Qomoomsaa lammii isaa waraana irratti dhumani du'ani. Mucaan garuu naafatee guddate. Ayi abbaa gaarii otoo qabaadhee hin cabu ture. Ayi bira gaarii otoo qabaadhee hin cabu ture. Miiltoo gaarii otoo qabaadhee hin cabu ture. Namoota jettanii Waaqni yoo akkana jedhe. Guddiftuutu si cabse dhufee lafaati kaasa jedha Waaqayyo. Haala harkatti kan cabdan. Nama harkatti kan cabdan. Haadha harkatti kan cabdan. Hiriyaa harkatti kan cabdan. Hiriyaa jaalattan harkatti kan cabdan. Waaqayyo naannuma jedheera. Cabe madansa mabagian harga lati bukutute duka cabe ibu tamu kabe kan cabe mogole kan rawe kongkos di kabe kan jirulah mari dan dawa yo kade sabi ko dan cabe rufera fani wala sama ko aja
Avera si cikka una mondet. Avera na markatti. Iyumbanda tafsireti na mondet. Kirire tafsira na mondet. Eda wanda kajele dandu majele wapi. Dandu majele nyakejara majele wakayo. Ejur kati jawab. Namara kuda deo dema oto jiru namare boljede namare densa shakala jiru chapsite gudifto. Nama gudda thamiti namare dadde jal kabi. Namare kara jal kabi. Namare barumsa jal kabi. Namare gaya jal kabi. Namare daldala jal kabi. Namare lamal kai. Ilawa kayo kananya deh. Nabota murtabi sangat. Oksat tikan cabani hada. Madasani manang ni argubi kandan na benufen nan nufe fayisan aja. Nan nufe walan nan aja. Nan nufe hijaran nan aja. Nan nufe labe tande bisa aja. Nan nufe abdi tide bisa aja. Nan nufe jirenya tigoran aja. Nama wala betokor nama wala baran aja. Amayu ibu devekiko karako tude buka ikabu behira mata arka ko cinta kaba kulumanu palu buko anjanji sesirato gate amga ke taisi bula yo mijate usme jachubate Wang fayi takkan di sini tifakkan dia coba gurguda dan yang fayi fakkan tadi kata sakan dia kawan dan ustaz kan wang kayu galah dia mantan wang kayu jadi isi nampak kisah sini jadi
Ila wang nakkan nangge dan hamdi aman yakkan nama maratet tisia sa diamini iya aja doan lakau. Ila wakayu akajare. Wakayu akajare. Wanar kanti jam sering siang wanar kanti jam dia sanar kasih bahasa sehingga. Sehingga rafa cita sehingga. Nabi kasihan kadi amen. Baru sidang awakan, awakan baru sidang. Ecem dia. Toko-toko nama cap se, toko-toko jirinya cap se, toko-toko firat cap se, toko-toko alat cap se, toko-toko gailan cap se, toko-toko dandalan cap se, toko-toko barusan cap se, toko-toko oji cap se, toko-toko wah cap. Wah igaru kajet. Wah igaru kajet. Ya gere yang kiam di kabasi je. Laki kami jadi nama. Ya gere yang kiam di kabasi je. Ela wah kayu warna si cap se sana kajet wah kayu. Warna si cap se sana dalam serka dengan nasi jala. Ini mungkin kesi. Tegi kalau maaf bakum negar. Wan apura to kuda malam kan tisam di lain mungkin kesi juga ada. So negar mendaki atau segala. Semua kodum ini. Sebelum mantu si cap sedari wan betul kusiritai. Gol gamat dah ke dia mana cakap baca atas aja. Oh siapa buka? Uya nara urif fakatu, jirenya kasalpa. Yesu matargama anes kanam bande warna parira opsia lupuko osuman kirana wana numari de gotanu kamuna Barang botin tay sini kayer. Pante era. Dejo. Otom fira jama kawan, otom mati kutta gitu nala lagde. Kedena mati kutta kabna. Fira jama kabna. Nasi juga tu negara sih cat. Cari baju isa yung mo cabe sa tufata dito. Mili to kollo to ave bito kono kola to mila na machabe. Namni mila na mangkab ni malbon. Malbon. Ade bento garasa ga. O jatendo garasa ga. Info ka na bicho na bidena arka na marra kanya na yo kuma. Abba ni due. Sabab pinapumasa wala man nabi namin cikun tongko ala abbas alam nanagar tu itu ada duduk baju sini galai dah sabab pinapumasa wala sabab pinapumasa wala man nabi ala abbas alam la sila bakka abbas abu epi ya bulcha ture nabi mal bode epi ya bulcha inni mal goda na ho edan itu ala abbas itu abbas tahu bakka sabab pinapumasa oh betul abenya abbas hojjata abbas tu darbe akabar bade abenya motota abenya biya abbas ni kaki akakanyu sai kana kakanyu kana ba walitti kabe ziba na jeda mitor gale bachata kake
Hincabe mucaan guddiftuu cabsite. Sinigalaa irraa kuni mee warri sinigalaa dhugumatti sinaagalaa irraa hojjetan sinaa eebbisuu wabe. Guddiftuutu cabse. Hojjetaan bakka abbaa bu'ee bakka ilmaa bu'ee dhaaluu hin danda'u. Innaa hojjetan. Otumataa Waaqayyoo sanyiin kakuu qabdu baddu cabduyyuu sanyiin isaa kakuu qaba warri kakuu qaban warri eebba qaban warri maqaa qaban warri abdii qaban hin badan gaaf tokko abbaan Daawit iddoo erga qabatee booddee sagal lakkoofsa tokko irratti yoo laattan biyya ministeera walgahii walitti qabeetu maatii Saa'ol keessa namni hafe jira waraana ture sanarraa namni hafe namni du'in jira yoo jira Yoonaataan yeroo baay'ee gaafa Saa'ol du'a qopheessee naajjeessuudhaaf gaafa jalaa baqadhee icciitii isaa natti baatu heeboo Saa'ol jalaa na oolche namni hojii hafe yoo jiraate sababbi Yoonaataadhaaf jedhee gaarummaan itti agarsiisuu barbaada. Maal? Agarsiisu barbaada. Sababni eenyu Yoonaatan gabateen namni beekaa beeknu tokko humtuyyuu beeku addi isaa namni tokko cabeera mucaa moototaa ture warri isaas ijoolleen moototaas maqaa hundaa qabu ture abbaa haati irraa yoo garuu mucaa maqaa isaas namni irreeffate seenaa isaa namni uffatee mucaa mul'atti jala hin beeku garuu hojjetaan isaanii tokko tureera. Namni maqaan isaa Siimaa jedhamu tokko yoo inni beeke malee harka kee ol kaasuu hin siidhagan. Lamaan isaa ol kaafate akka nama biraati. Amma tani akka fudhachuu dandeessanitti. Akka jedhee Waaqayyo namni yoo si dhagate iyyuu haalli yoo si dhagate iyyuu akka jedhee ani barbaacha sii gochuu jalqabane. Amma ani kun Waaqayyo akka jedhee barbaacha sii godhee caba keessaa du'a keessaa salphina keessaa leeyyoo keessaa kisaaraa keessaa si kaasee nama guddaa si godhee Waaqayyo. Ziba akkam jirta kiraani gabbichi kee maatii isaa ol qixxa namni hafee jira. Yoonaataadhaan jedhee gaarummaan itti agarsiisu barbaada jenna. Jedhe nyaachaa jira waan ta'eef. Jedhe gaawwan eeyyee jedhe maal godha reen maal jennaan cabaadha naafa gargaarsa nama barbaada uffatamaa maal godha naafa maal si godha maaliif gaafatta naafa caccabeera hurraa'eera jennaan akka jedhe waaw harka kee ol kaasi lakki ol kaasi sirriitti ol kaafatu lakki harka kee jalan dabarsii eebba kana kun naafa hiyyeessa rakkataadha dadhabaadha fira qabu humna qabu diinagdee qabu maallaqa qabu warri siin jedhan ergaa sii dhagaye ergaa sii dhagaye Waaqayyo akkare warruma akkatti waa'ee qiyaasaa gidduudhaan waamicha sii godhee gara ulfinaatti si geessa jedhu akka keessa mataara naanneessaati otuma salphina koo heegan wedhan dhugaa Ugawan ayo sing geda.
baase. Namni harki kee irra bu'e. Jireenyi isaarraa kaasee caba isaa rakkina isaa irraa fatee waan guddaatti ba'uu ajaja. Gateetti isaa dha'ii tol har'aa kaasee caba kee irraa faganii. Maqaa gooftaa Yesuusin jedhanii tol. Har'aa kaasee salphina kee jedhanii. Gaannoo kee jedhanii. Isaaraa kee jedhanii. Irraa faccanii. Wala moototaa seenanii. Iddoo guddaa kayanii. Lakki jedhi humnaan jedhi. Har'aa kaasanii. Iddoo guddaa kayanii. Humna maqaa Yesuusin jedhanii. Irraa jedhanii tol. Maamiloo jechuudha. Akka jedhee Waaqayyo. Miqqaanyoonni cabeera sichi hin qabu, kufeera sichi hin qabu, fisaareera sichi hin qabu. Ootuma jedhamu. Eebsi kaasa si jedha. Nagateetti kennaas tu nan qaba. Diinagdeen koo hin kaajine. Maqaan koo hin kaajine. Eebbi koo hin kaajine. Dhugaa Waaqayyoon isinitti himu. Ila Waaqayyo akkanaa jedha. Har'aa kaasee caba nama baay'eetti, salphina nama baay'eetti, rakkina nama baay'eetti lasaadha. Daangaatti godheera. Namni tokko loltaani too daangaatti godhame. Loltaani daangaatti godhame. Galateeffadha ta'a. Ammas wayin dhagaye humnaan nama dhufe. Cabeera sichi hin qabu, cabdeetti si rakkaaf sichi nama hin taatu. Gateera ulaagaan otoo si jedhanu isaan gidduudhaa waamamta gara fuulduraatti. Si'atti baa abdiin isaa dhumeera. Abdiin shigiteera nama hin taatu abdiin qabu humna qabu. Eessayyuu hin gahu otoo si jedhanu Waaqayyo akka jedhe. Isaanuma gidduudhaa gara binaatti waamichi sii taatu. Anuma si taasisuudha. Kan hin lubbuu bullee wedduu walawwalu. Jimmeenyi biddiidha. Asilaamee dhagaa baay'ee maragalu. Guddaa yoo si nyaaru. Mootiin baduu barraa ka'ee laga deeqa. Innee yoo si yaamu. Bara waajjirree guuttatee bashaddaqa. Ati naaf dhaabannaa lubbuu koo dhabanii. Narra dhabanii. Ati naaf dubbannaa lubbuu koo dhabanii.